Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jechaa mootichaa Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenyaa arraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaa Qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii. Yaa sooraa qalbiif dhihanaa yaa mi'aarra caalaa dhangaa yaa jireenya karaa sirrii yaa kan namaaf godhuu daangaa yaa tolchaa yoo karaa baddee yaa laaffisaa qalbii dhagaa fayyisaa dhukkuba maraa yaa deemaa hin qabne gagaa fayyisaa dhukkuba maraa yaa deemaa hin qabne gagaa. Yaa faaruu Rabbiin faarsee yaa seenaa hin qabne sobaa yaa iimaana kennaa maraa yaa ameeysa hogguu cophaa yaa magaada hin goggoyne kan nama iyyuuf tahuu obaa namumaa dhugaan si baree ee qalbiin gabbatee gobaa namumaa dhugaan si baree ee qalbiin gabbatee gobaa. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jechaa mootichaa Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenyaa arraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii. Rabbiin arjaa waa mararraa nuuf buusee furqaan of biraa malaayikaa hundarra caalu Jibriilitti kennee jira. Jibriilis amaanaa fuudhee fide dachii lafaatirraa irra caala khalqiidhaatti dabarsee amaanaaf irraa irra caala khalqiidhaatti dabarsee amaanaaf irraa. Nabiyyi keenya faarfamaa Muhammadul Amiin keenya ergamaa hundarra caalu kan isaan olle xiqqeenya Qur'aanaa isarra buuse nuuf tolchee Rabbiin jireenya Qur'aana kana qabachuu nuti maaliif dhifnee teenya Qur'aana kana qabachuu nuti maaliif dhifnee teenya. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jechaa mootichaa Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenyaa arraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii. Qur'aanaa barachuudhaan bar irra caala namaa taata. Qur'aanaa kana qara'uun tasgabbiidha namaaf laata. Qur'aanni soora qalbiiti, qalbiitu iimaan argata. Qur'aanni jiruuf jireenya kan beekuutu dhandhamata. Qur'aanni jiruuf jireenya kan beekuutu dhandhamata. Nabiyyi Rabbiin nuuf himee khayrukum jechuun nuuf dhaame man ta'allama al-Qur'aana jecha san gallallaalame mi'aan Qur'aanni kun qabu mee dhandhaamiitii laalime akkamuumattuu jiraata kan dhiisee eega dhandhame Akkamuumattuu jiraata namni dhiisee eega dhandhame. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jechaa mootichaa Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenyaa arraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aanaa tolchiitii qabii. Qur'aanni nuura qalbiiti dukkanaa qalbii siif ibsa. Qur'aanni karaa jireenyaa. Tottolchee daandii siif cimsaa. Qur'aanni rahaa qaamaati, tasgabbiidhaan si cibsaa. Namummaa Rabbiin jaalatu akkamiin jalqabee dhiisaa? Namnummaa Rabbi jaalatu akkamiin jalqabee dhiisaa? Rabbiin qur'aanumaa kanaan ummata tokko ol kaasaa. Rakkinaa fi rakkoo hundaa qur'aanumaan keessaa baasaa. Waan qalbii ilma namaa miidhu qulqulleessee keessaa yaasaa. Yaa nama milkii barbaaddu, qur'aanatti mee wal kaasaa. Yaa nama milkii barbaaddu, qur'aanatti mee wal kaasaa. Qur'aanaa waa hunda caalaa, yaa jecha mooticha Rabbii. Taliilchaa dhukkuba yaalaa, yaa tolchaaf bareechaa qalbii. Jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Haada yoo qabatten cinne si qabee jiruu siif tolchuu. Mi'aawaa dhamdhamtuun quufne gufuu fi kufuu si olchuu. Kan azaabarraa si qabee jannataa Rabbii si galchuu. Qur'aanuma kana qofaa kan jiru namaaf dagalchuu. Qur'aanuma kana qofaa kan jiru namaaf dagalchuu. Namni hin beekne isaa baruu xaliilaa hin qabne xurii. Qur'aanaa hin jijjiiramne arraas akka gaafa durii. Qur'aanaa mucjizaa nabii kan sirraa deemsisu hurrii. Karaan dhugaa qur'aanumaa haadha ga'ume kee gurrii. Karaan dhugaa qur'aanumaa haadha ga'ume kee gurrii. Qur'aanaa waa hunda caalaa, yaa jecha mooticha Rabbii. Taliilchaa dhukkuba yaalaa, yaa tolchaaf bareechaa qalbii. Jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Qur'aanaa kana qabannaan Rabbiin kee sirraa jaallata. Nama qur'aana qara'u Rabbi isaa sanuu yaadata. Gaafa jireenyi hirkaa badee je'ee sammuu isaa gaafata. Maali dhiiroo maaliin ta'ee qara'uudhaaf as baafata? Yaa boodhiiroo maaliin ta'ee qara'uudhaaf as baafata? Namni yoo qur'aana hin beekne hin beeku jireenya isaatu. Galma yaade gahuu dhiisii lubbuun isaatu kufteen kaatu. Hiraarii fi cinqiin jiru takkumaatu irraan baatu. Namuma qur'aana hin beekne qalbiin isaa boruuf hin naatu. Namuma qur'aana hin beekne qalbiin isaa boruuf hin naatu. Qur'aanaa waa hunda caalaa, yaa jecha mooticha Rabbii. Taliilchaa dhukkuba yaalaa, yaa tolchaaf bareechaa qalbii. Jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii.